Pastor, nagaartu, nagaa keessanii, nagaa jirtu, naguma, nagaa galata Waaqayyoo, naguma, Nagaadha. nagaa galata Waaqayyoo. Irra galata Waaqayyoo. Maalinoo inumanii isiniin yaadnee sinoo waldaatti baatanii si yaadeen dhufe mana. Waldaa kana gama dhannaasa namatu mul'atu badaa nutti fakkaata malee. Paasterii koo noo gaa haalli koos immoo gaa saafa galatu amma kunoo fooyyee waan hundatti iyyuu deebi'een jira fayyee bilisa bahee fayyummaa koo dhaqee mana yaalaa laalchisee nyaataaf dhugaatiitti deebi'ee akka barbaaden nyaadhaa akka barbaaden dhugaa dhugaatii biiraa nan dhugaa araqee nan dhugaa. Biiraa dhugda. Eeyyee. Araqee dhugda. Nan dhugee araqee nan dhuga. Nan dhugaa. Sii kadhatamee fayyite. Eeyyee waan hunda kan biraayyuu wanta nyaata buddeena dubbatti nyaadha durii bishaan dhuga durii amma garuu caatii nan qaama galanni isaaf ta'uu ilaalameera bakka biyya lafaa keessa waan jiru hunda isaatiin ilaalameera fayyaadhaan ani fayyaadha galanni isaaf ta'uu inuma dhugas kana dhalaa wanti guddaan isa kana innan yaade jechuufan jedhe paasterii har'a immoo rakkinni yoo jiraate iyyuu baay'ee nama dhibda. Hin dhuddaa, hin qaamtaa, hin tuuttaa. Eeyyee. Fayyaanaa laate galanni isaaf ta'uu erga inni fayyaanaa laate ani gaa gochaa isaa wanta ittiin baasuuf hin qabu. Amma na dabarsee amma inni fayyaana godhe duraan al tokko gadi taa'ee nan danda'u hin qabu. Amma garuu burraaqee bakkee keessa deemee mana nyaataa isa kanaa ka'ee isa kanatti mana dhugaatii isa kanaa ka'ee isa kanatti olii gad deema. Galanni isaaf ta'u olii gad deemee wanta garaan koo na hojii yaadachiise nan hojjedha. Amma akka barbaade bakka kan ammoo dubbatee karaa keessa dubbatee naaf godhe malee ani wanta tokko dandeettii koo miti Waaqayyo sin duukaa jira siniin Waaqayyo. Shamma immoo maalitti deebi'uu barbaadde? Amma gaa erga Waaqayyo na gargaaree. Amma waa biyya lafaa hundumaa ofitti cuftee amma immoo maalitti deebi'uu barbaadda? Amma erga Waaqayyo waan hundumaatti na gargaaree dhugaatii kanas immoo qoonqoo koo kana na danda'ee wanta ittiin bakka akkan hin qabamne na godhee dhugaatii koo na dhugu baasee waan hunduma isaa na nyaachisee nama na godhe ammoo waanuma tokko irratti naa kadhattu dhufee wanta. Maal paasterii baaqee isaanii bareechataniiru ijoollee. Umayyuu waldaanu jalaa dagatan malee waan jiran qeensaanii yoo turuudha. Wayi paaster. Nagaadha. Fayyaa keessanii nagaa jirtu. Fayyaa keessanii paaster. Naguma jirtu. Nagaa keessanii. Naguma. Keetti godhesii hubadhee. Haadhi daadhii amma baay'ee paaster. Nagaa keessanii nagu akkam jiru fayyaa keessanii nagu akkam jiru galata waaqayyo jira ijoolleen nagaadhaa. Nagaadha. Yeroo kan paasteriin fa'aa jiru kuno warri manaa keessa jechuu kooti. Hin jiran isaan. Nagaa tubiti. Baanii rooma. Fayyaa baala badaadhii barattoonni dhabee. Aaliyaanoo bareechi baasee achumaas paasterii dubbisuun as ka'e. Innoo gaarii haasaa qabatanii fakkaata. Isinin ceeqe. Lakkuma egaa waaqayyo kan nama keessa gortee na qofa egaa. Ergaa seexanaa kana namatu naam tolu naaf tolchaatu namatu naam tolu tolchaatu jira naannoo koo tolchaa jira. Har'a immoo akka inni ergaa namaan toshaa kana qat narraa godhee iddoo awwaala ishee waldaa keenya gajjallaatti qat godhee akka nambisu barbaade. Waaqayyoof galanni ani immoo nan galcha akkuma sana dhufee dubbadhe kana bor immoo kan tolchaa kanaan dhufee dhugaa ba'a. Mana kootti tolchaa ta'uu ishee maaliin beektati? Waan kadhannamni naannoo hojii walitti mana kootti. Maaliif hojii kadhannaa yeroo hundumaa dubbata waaqayyo. Namoota baay'ee dhufa bariisaan jaarsolii waldaa paasteroonni kun wangeelaawwan namoonni waaqayyo namoonni sirrii namoonni dhugaan mana isaanii dhaqu miti. Mana isaanii nuun dandeen kadhachiifannu mana keenya mana isaa itti nu kadhatu. Mana kootti mana isaanii. Mana kootti laa kun ollaa jiraam ollaa mana kootti dhufee tuma kadhannu tooshaa jira. Maan akkas akkas. Maqaa namaa dha'uun sirrii miti. Tooshaadha. Jennaan waaqayyo toshaa ta'uusa maaliin beekta? Jalqaba waaqayyotu dubbate karaa raajii tokkotu dubbate achi ka'ee wanta inni hojjetu. Naannoo keenya taa'ee yoo nu jabbii bitanne qaa yoo nu hiree bitanne qaa yoo nu sarbatoo horsiifanne qaa mataa ishee mataa ishee ijoolleen keenya hin jirtu. Maaltu jira wanta tokko laara paaster laa. Raajoonni immoo mana keessanitti wal ga'uu hin kadhatu. Achitti mana isaanii
Mana isaatti waaqayyo waan baay'eetti dubbate waan baay'ee hiikee. Mana keenyatti. Inni isaan mana keessanitti kadhatanii achi darbee jechuudha. Hafuuricha. Hafuuricha toshaadhaan ilaa baastee ilaa toshaan Toshaa ta'uusaa maaliin beektu? Utuu toshaa ta'ee utuu toshaadha ta'ee utuu isin kadhattanii raajonni dhufanii isinii kadhatanii paasteroonni dhufanii isinii kadhatanii hin guddatu ture namni kun. Birrii mammukurnoo wayii laata. Garuu sababii waaqayyo wajjin jiruuf Wanni dadhabame. dursee dhufeera. Ilaamee Dursee lixee laataa jira. Isinii dhugdanii galtaniitu Ilaamee. kadhachiifattu. Kanaafi kurnoo kanaaf meeqa dadhabdan? Kan saanii ammaliin gada gubbaa sanan baadhetanii gara abbaa guddinaafa. Gaaran deeman hin deema. Kan saa harroonni maacitti yaabbe. Ittaantee saroota dhufe. Saroonni maacitti. Karaarra dirressa. Saayitii lama naabadhe. Saayitii lama. Karaarra. Adurreen immoo gibbii keessaa. Ilaa Akka kanatti itti fufnaan gana isaatti shanii ol laafata. Iyyoo hin eebbisa nama kan tolchaa oli tolchaa dhala. Garuu waase. ati Inni jireenya kee isaaf qajeelchuu waan inni jibbu lagachuu maaliin godhe namman? Amma maaliin godhe namitti kana narraa kaasee hin hin qaamtu. Kana caalaa maal gochuu barbaaddan sin? Ilaa ammallee ilaa kan isaaniillee haasofne fayyuu miti. Anis irraa rakkinuma akkasitti ifa dhufe paasterii ko. Amma ni halkanii guyyaa rakkata. Halkanii guyyaa. Ansaallee amma tokko iyyuu waaqayyoo gaamaan jiru namoonni anqoo namni nuuf nama iyyuu tajeessite qeeqoo. Qeeqootti dabaa jiru. Maalidha? Halkanii guyyaan taa'a. Nan taa'a. Nan jilbeenfadha. Nan kadhadha. Nan ciisa. Halkanii guyyaadha kun. Halkaniif guyyaa. Kun hojii keedha. Kun hojii koodha. Maaliif reetu? Budaatu jira akkamittan hojjedharee ba'e. Asii yoon nan baadhe ijoollee kootti looti. Asiin nan baay'ee horii kootti looti. Asiin nan baay'ee hin jedhe jabboota kootti, saroota kootti, hoolota kootti looti. Itti dhumte. Amma immoo haadha manaa tokko ittiin manaa qaba. Haadha manaa tokko isheetti na jalaa looti jedhee sodaadha. Isheedhaaf jedhee haadha manaa tokko ittiin manaa qabu sanaaf jedhee ta'e. Tokko macaafuma xeeyyama seeruma dhanni. Ilaa dhaggeeffadhaa gammata. Budaadhaan nyaadda laa macaan. Yooma hin beeknu ta'ellee. Yooma iyyuu hundeetti ishee gosa malee budaame Budaa ta'uu ishee maaliin beektu? ani amma beeka. Kamittan beeka beektu? Ani amma sangootan qaban ture. Sangoota lama qaban ture. Haadha qeedhaaf jedheen qaagodhee gurgure. Isheetu na jalaa nyaatte. Nyaatte. Hin nyaatte na jalaa. Nyaatte. Na jalaa nyaatte na nan gabaa baase. Nyaaffaatu sin keessa jira malee itti fayyadamu. Amma waaqayyo yeroo hundumaa isaa baranaa. Raajichi midhaan godaa suni nan kaasa deemni. Nan kaasa waaqayyo nan gosa hundee ishee gosa nan kaasa. Ila bagati jiraate. Bagati jiraate. Mana keetti bagatee namni jiraatu. Edda sin irraa kaasee maal hojii dhuftan reeffa ishee jaalsinaa reeffa isheetu fagoorraa dhufe galadhaa jedhe gooftaan. Galeera ka. Ma jennaan barana wayyaa isheetti shaanxa naqattee firoota isheetti mana laatte. Hin qajeela. Baatee sokkite. Gaafa isheen baatee sokkitu anuu gammadee ililchee mana keessa naanna'ee namoota kana waame. Maayin kanatti anuu kanuma bulee guyyaa sadiitti sharaa hidhuu jalqabe. Egaa utuma gara akka solbaa jirtu gooftaan irraa galagalchee utuma isheen ol adeemaa jirtu. Garuma magaalaa kanatti Maaliif ajab jettu sin? makiinaadhaan galagaltee hin duutee jara waame. Yoo namni du'e maaliif gammadu? Maaliif sin gammachiisa? Du'a namaa keessaa maal argattu? Ilaagaa paasterii kun dhaggeeffadhaa maaloo nan xumuradha. Jennaan Du'a nama jallaatti hin gammadu Yesuus. argita. Namoonni seexana qabu paasteroonni Baay'ee nama gaddisiiftu. gaaf tokko maal jedhee lalla biraa jechi Baay'ee nama Yihudaadhaan gaddisiiftu. seexana jedhe hin jenne. Seexana qabu. Seexanummaatu waldaa guute. Durumaati Nuun mormaan taa'e. Nuun morma taa'e. Seexanummaan Yeroo kamiyyuu nuyi dhugaa dubbachuu fi duubatti hin deebinu. Ilaame. Dhugaa Paasterii jiru koo tokko galaan immoo baate. namoota hundumaatti himna. Dhaggeeffadhaa maaloo. Amma hin deemte. Sharaa hidhuu jalqaban. Mucaan tokko fiigaa dhufte. Abbaa daadhii jette. Reeffa fidanii bakka hin fayyineen. Maaltu sin fayyisa reeffi yoo Reeffa dhufu? fidanii budaa nurraa budaa qaadhee nurraa goge. Amma jennaani Budaa miti. abbaa daadhiitti qo'a maal paaste. Budaa. Maqaa namaa hin natti. Utuu Maqaa budaa namaa ta'ee hin- utuu raajoonni mana Maqaa namaa hin kadhatanii maqaa namaa hin budaa. dugdatti. Maqaa namaa hin dubbatiin budaa. Budaa miti isheen. Dubbatiin budaadha. Yoo ta'e illee sintuu budaatti ta'uu barbaade yoo ta'e Ilaa. isheen budaa miti. Guddattu qasila. Sila carraa Seenee guddinaa waldaa- carraa guddinaa Seenee qabdi. waldaa seenee xalichi. Raajichi dhuguu dubbata. Baay'ee kadhatu. Kadhannaa masaqee Bayi. keessanii fiddanii kana. Kooti lama kadhannaa. Sinjee ka goolii sin gidduu buusaa. Numa anumaan goolii sin gidduutti kaasaa. Isaan immoo dhaga'u.
Amma sini amma wanta barbaada yottani yoo nu kadhattan nu kadhadha. Waaqayyotti agarsiisan. Maal yoo mana itti meefite isheen kaate yoo itti meefite. Amma gaanoo gammannee baadaadhi mucaan koo. Mucaan kun amma fiigaa dhufee baadaadhi kunuun dhaabatu isaantu jira. Isaaniin kaa'in sobaa. Maa inni ennaan si waamteen maa inni ennaan makiinaa bittee dhufaa itti jedhe. Lafa dhoofne hinnaane. Laamee lammataa nurratti baaste. Uumama jalootaa takkasidha. Nurratti goobde. Warri nama inaafanii. Warri nama inaafanii. Guddina namaa namni inaafu. Ilaamee baadaadhii koo. Akkuma kanadha. Dhumni isaanii. Ilaamee. Akkuma kana lafatti. Gaafuma nuyi farankaa argannee makiinaa bitannee mana ijaarrannee. Paasteriin fagara keenya dubbatu. Baadaadhi. Maas laayyuumee. Mallaraajicha keessatti lallannee. Wangeelli dullaan kan jallootaas jedhan jennee. Dullaamatti deebina. Dullaa wayyaa. Jedhaa paaster. Gaafuma horii argannu gara keenya dubbattu. Jedhaa. Gaafuma birrii argannu gara keenya dubbattu. Jedhaa. Jedhaa. Kottaa lakkii. Hin deeminaa lakkii. Maali kuni waaqayyo ishee ifatu baashinatti.